يا مرحبا زين الشهور. الحمد لله وكفى، الصلاة والسلام على النبي المصطفى وعلى آله وصحبه ومن سار على نهجه. أما بعد، obboleeyyan kiyya muslimaa, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن شاء الله guyyaa irraa dhaamsa gabaabduu tokko isiniif qabadhee dhiyaadhe. Innis maali jennaan, akkuma beekamu baatiin kabajamaan, baatiin rahmataadha, baatiin araaramaa, baatii keessa Rabbiin gabroottan isaa hedduu dilii isaanii irraa dhiisuu fi hedduu isaanii miiliyoonota ibiddarraa isaan bilisa baasu as nutti deebi'ee jira, baatiin soomanaadha. ربي سبحانه وتعالى قرآن كيست مال جد: يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. يا ورين أنت أمنتن، يا مؤمن توتا، سومني سنرت دركما قد ميجرا أكا وري سنين درارت دركما قد ميجرو جد. مالي في جنان؟ لعلكم تتقون، أكيسن أنا سودات تنوفي، أكيسن إيمانك أنا كيس دولة تنوفي جد. جيني رمضان باتي كيس لين جنودا، باتي كيس dilii keenya darbirraa qulqulloofnudha. Nabiyyiin keenya عليه الصلاة والسلام maal jedhan? عن أبي هريرة رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: من قام رمضان إيمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه. Namichaan baatii Ramadaanaa soome jedhan haala Rabbitti amanaa ta'een، إيمانا واحتسابا، mindaa isaadhaa immoo Rabbii isaa irratti herreeggata haala ta'een, soomanni kun dirqama isa irratti godhamuusaa jaallata haala ta'een namtichaan soome، غفر له ما تقدم من ذنبه، dilii isaarraa kan darbe cufa Rabbiin isaaf dhiisaa jedhan. Dilii keenya kan waggaa kana hojjetaa turre Rabbiin سبحانه وتعالى Ramadaanaan nurraa haqaa jechuudha. Obboleessa kiyya qaalii, obboleettii kiyya qaalii, baatii Ramadaanaa kana keessa toobannee yoo gama Rabbii keenyaa hin deebine, baatii miliyoonotaaf dhiifamni godhamu kana keessa yoo nuti Rabbii keenyatti deebine araarama isa hin kadhanne, yoo milaata kan nuti Rabbii keenyatti deebine araarama isa kadhannu? Namni baatii kana keessa qalbiin isaa jiitee Rabbii isaatti deebi'ee dhiifama isa hin kadhanne, yoomiin Rabbii isaa araarama gaafanne? Nabiyyiin عليه الصلاة والسلام akkas jedhani: baatii Ramadaanaa keessa ulaaleen jannataa ni banamani, ka jahannamaa immoo ni cufamani, sheeyxaanni immoo ni hidhamanii jedhan. Duuba yoggaa sheeyxaanni hidhame, wanti fedhii lubbuu keetii ati qabachuu dandeessu, wanti si jeequ hin jirre, akkamitti yeroo kana keessa gama Rabbii keetii hin deebine ati? Hadiisa biraatiin maal jedhan nabiyyiin? Salaanni shananii fi jedhan، الصلوات الخمس والجمعة إلى الجمعة ورمضان إلى رمضان مكفرات ما بينهن jedhan. Ramadaannii fi salaanni shananii fi jumaan hanga jumaatti, Ramadaanni hanga Ramadaanaatti dilii jidduu isaaniitti hojjetaman namarraa haquu, yoo dilii gurguddaan ta'iniin alaa jedhan. Kanaaf Ramadaana kana keessa wanta ati Ramadaana duraan hojjette dilii kee Rabbiin سبحانه وتعالى siif dhiisa jechuudha, dilii waggaa kana guutuu. Kanaaf yaa obboleewwan kiyya, toobanneedha Ramadaana kana keessa dilii keenyarra haa qulqulloofnu. Ramadaanni kun saamunaadha, saamunaa nuti dilii keenya ittiin ofirraa miicinu jechuudha. Obboleewwan kiyya, Rabbiin سبحانه وتعالى araaramaadha, inni rahmata godhaadha, nuu dubbatee jira bakka hedduutti. إن الله يغفر الذنوب جميعا jedhe. قل يا عبادي الذين أسرفوا على أنفسهم لا تقنطوا من رحمة الله إن الله يغفر الذنوب جميعا. Yaa gabroottan kiyya isaan lubbuu isaanii miidhuu keessatti daangaa dabarfattan، لا تقنطوا من رحمة الله، رحمة Rabbii keessanirra abdii hin muratinaa jedha. إن الله يغفر الذنوب جميعا، Rabbiin dilii keessan cufaa'u isiniif dhiisaa jedha. Kanaaf obboleeyyan kiyya, isinitti hin dheeressu, asuma irratti isinirraa gabaabsa. Baatii dhufe kana warra itti fayyadamu Rabbiin nu haa taasisu. Balaa nutti bu'ee jiru kanallee Rabbiin nu haa kaasu. Ana isa dubbate, isin isa dhaggeeffates, namatti fayyadamu Rabbiin nu haa taasisu. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.